kun sagalee bilisummaa oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbataa ganama sa'aatii 6 walakkaa hanga sa'aatii 7 galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa hanga sa'aatii 8 galgala ammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiiloo heerzii 17175 irratti yookaan dambalii giddu galeessaa kiiloo heerzii 1837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetira baandii 25 kiiloo heerzii 11810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9 afaan oromoo fi afaan amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo, nageenyi keenya kabajaa fi ulfinaa bakka isin jirtan maratti isin dhaqqabu ashamaa kan jirtu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa tartiiba qophiilee keenya irraa isin beeksisuudhaan aga xumuraatti kan isin faana turu Anayyaantuu Bulchaati.